shampoo, conditionerii, saamunaa, caammaa uffata midhaan nabitte. Isaa guddaa ima baadiyyaa taatee waan dhufteef malee waan barbaachisu illee waan takka ittiin goone. Kana garuu buleettii saaraa isin jiru sabbi ittan dadhabe rabbi kan beeku. Micoo tana ji'a ja'an itti faana majnuuna ta'e. Micoo magaddii qabdullee biiroon ishee hin beekne jiru paaspoortii ishee. Itti fufi seenaa. Seenaa muddama seenaa duba duba. Hunduu hojiidhaaf warri sadeessii. Naannoo maaltu rakkina jiraree marsi namatti deemsisa. Amiin siifillee haa ta'u hundi akkamiin. Ani hojii barbaadee ture. Maalidha hojiin? Halli walliidha? Qaraamaa jira Qaraamaa keessa jira. Bilook taate? Hin taane. Agam egaa qaraamaa keessa seentu? Ani ulaa waggaa lamaatti siqeera. Yeroo paaspoora koo fuutee niitittiin deemtus yeroo sana siistematu dibatee qaraamaa si mul'isu siistema sooma si mul'isu. Kolo si deemsee jira raadiyaati yashin hojii ji'a tokkoon godhe naangetti bilbila keenya erga siifan dubbisa. Ishi. Uumas qaraamaa si mul'isu niitittiinis waan gootu abdeezim jettee amma immoo biyya Waggaa lama jechuun wannoo miti. Kanaafuu hojjedhu kakkinuutu argataman haga bira ta'a waajiin dhufee waraqata kee as sirreeffatu. Ani waraqata sirreeffachuu nan barbaada. Amma dubartittiin ji'a 3 nan deema garuu siin kaffalu manuma taa'inaan jette ani immoo deemee hojii barbaadadhaan jedheen. Siin kaffalu manuma taa'e? Mana siidisiin deema fedhakkee yoo taate oddoo barbaadde deemee hojjedhu yeroo dhufu immoo asuma hojjettanaan jette. Ani immoo hin barbaadu. Umaru kore jiru nyaata dandeessan ji'a 3 siin galcha hojii ji'a 3 booda moo deebita maadaamiin ta'e dhuftee maal rakkina jira kalli wallee yookiin immoo ID qabaachuu kan moof tolaa mere? Ani nyaata waan hundaa nan danda'a. Manuma dubartittii kanaa waggaa 5 hojjedheen baanee achiis garuu amma akkasumaan jennaan hojii nan barbaada deemeen ishee jedheen. Yoo galuu barbaadde Umaru kun jiru nyaata hin dhabamu siin galcha ji'a 3 kanaa dhafe maadaamiin ta'e dhuftee moo deebita maal rakkina jira? Bakka akkas taanaan ishee keessaan si dubbisa. Lalu sekolah kisah polisi di Sierra Leone. Shalatu. Lalu terpakai itu ini lah. Maidra mu kara dema bisa kisah. Akami nagami. Kira gala tawaga kami. Wa kesan sidu bisa terbeita asisteri taka cancellation ni kabdi beita dalaga barbadeti. Ya me ko fara ka cancellation shi. La dabate yo marefu ya furi damo ani simaranga di taje de. Jirti shi waji waya kan ka bakul kulina monya. La chunda ndeti damo ji anastanya barbadi. La chunda ndeti beita. Ko de alam manni araba fo gida mu biri da jodi me ka jira akasina hanin jedin ka sigale mal fit fakade amma to ka to buleti yara tan musi zena so fada ko da wala dakika kan kai sai kudan kana kecha tokko shi da kanta unda babu sigale Aywa kush majinne je shi kamne galchino be kulkulina wata nama me kamana san kesi girende gafanna manni foki mediri ayenne gafanna damos me ka jenne gafanna mal kush mayde kulkulina ku fe ka igalin jennu de min jennu do lete ni sani boda ishi ni tasaftet madami agana nyani o madami taski jenne ayya kulkulina guri ya tanaganto mana basi kalalle gasina kulkulina ba nya ga de semal ga minda ibatu ko garma ibatu ko ba rakkon kawash kesan sidu bisa bakka duftu saati galgala Muhammadu hoyya amma duftu an saati nyaatina mal sit fakate amma do dufta malin ada sambata miti amma ko dufte video yi waramna customer mo julla mo sadi hakka kamna jodi ani khali ci ko khana to rekna BBC le male ko dan wonde amma duftu ecce jirta ko daga asu de mo taxi der kolo la ga fidu tasker gi fani fidu ani le dalaga garbrati kabajade chunani jechun si yalla le to ero haddu le sordo fa to mali fi jolle biye to kolle hasa sina ga hajar fana mali fada erga ke butu barre fa amma be anan ka sigal ce ba mala fiye sigal ce Anada. animo comment kan dubbi si kan sura jalo fura ka kana waji ka fede barre sa to isa sigal ce moderator inni moderator dalaga ka ba sari da onni jede
deema. Dhaqii tola bilbila kennaa barreessi. Anillee keessi barreessa WhatsApp na dubbisi cancellation ishii paaspoortii farkaa qabdi. Eeyyan hin qabdee muduun qabdi. Paaspoortii ishii agarre ofirraa qabu. Paaspoortiin reefuu amma amata tokko guutaa jechuun dugda baafattee jiru. Alhamdulillah. Adoo kee bishaakii akka nutti finnee dhafan. Bakka harumaa dhuftu zee maal gootu wanni ishii kaffaltu jiru transportii malee. Hayyee haa dhuftu bakka ishee. Keessaan si dubbisa. Maal taatafate? Ani jechuun sistiriitiya. Bosh abbaa manaami. Koppilitti godhamaa na qabe. Maal kana kasi jirame takara deema? Koppilitti godhaa jira rabbi. Waami mijoota kan eega dargadhe sin jenne nyaata dandeechisin jedhe dhufte na bir dirama 150 kaffalte. Sanuumota ara koppiliin kaarbulli na qabaa jira. Na buusu akka nan buusne. Dhufte jedhe na bira shaarjidhaa dhufte. Mucaan kee tokko immoo sheeringii fi dhufaa jira. Abbuudhaa birallee micoota akkanaa fidee shaarjarraa jiru ijoollee lama. Achuma kan ishee 150 xiqqoo shaarjaa ta'e waqaa jira. Sheeringii nama sadii waan fideef diskaawuntii godheef koppiliin kina guddaa qabaa jira. Maal jette beekta na bira geenye barii siistari viidiyoo waraabdu ani mana ijaazaa kennan malee galuu miti. Maal dhirsan asii qaba. Ishee waraqata hojjechiifachuudhaaf 4,000 kenneeti nama waraqanni naa deemuu dide. Achii siistariin naa daawwal roomii maalan godha. Micoon kaleecha dhufte abalu maqaa ishee akkana jedhamtu suni mana ijaazaa dhirsan qaba mana ijaazaa naa eeyyamanan barbaadeetti akkama godhannaan ammuma baasin jedhe kuusu dawwalee fi maabirii kee abaa kan ta'e fudhetti jedhe. Ani hojii si galchuu waraqata sirraa hojjechiisu mindaa noo siin kaffalamne mindaa sii kaffalchiisu manni yoo siin taane sii jijjiirsisiisudha malee dhirsaa sii qabda ijaazaa bu'u jechuun mirgan qabu jedhe. Mitiire mirgan qabaare? Yaa likkiidha inde amma maaliifi inni likkiidha beektaa namni tokko odoo yaadini. Ara roomii deemte barmicoon sun naan jedhe. Wax lama filatuun hin ta'u beektaa. Ani yoo isin maadaamii walii galtanii hojii keetiin jaalattee akka maatii taatan achumatti faqqachiifadhaan biin ga'ina torban illee asii faqqaatti inni mirga keecha. Garuu tanaan dura barmicoota akka kun waamini jira. Micoota akka ofii kiyya cancellation qabdi mana maadaamii galchee waraqata irraa hojjetame viizaan irraa hojjetame gara ji'a 5 hojii aja'aa teechee abbaan mana ishii aziraachuu quba irraan qabu hin beekne. Booddee abbaan mana azira abbaa manaa kiyyaa duree isanii haasiyaa bira dadhattee maadaamii faqqachiifannaa maadaamii hindi. Nuyi maal nuu jette kaargoo godhadhaa faxxanoo buleetti roomaan bira dhaqeetoo jedheen naasofaadha na didde maadaamini abbaa manaa kiyya jala abbaan eega duree qaataa bira dhadhee duruman ga'ee deebi'a sa'aatuma lamaaf dhe. Kaanee faqqachiisnafta ijoollee teenya jennee dhaggeeffadha. Maadaamii nama maal jenna kaargoo qabdi nu bira meeshaa qabdi isa kaargoo godhattee haa dhufte inni. Hin dhufte ol seentee gadi baate jedhan maqaa hoteelichaa ta'u ajimaan keessa jira. Sudah waamini jira silkiin duratti cuftee silkii maadaamii cuftee silkii kiyya cuftee silkii obboleettii kiyyaa cuftee silkii shifeerii cuftee poolisii meeqa nutti fiddee maadaamii manatti fidaa sabaatanya kiyya jecha keechan nuun jettee gadi nutti bahuu diddee kan ganama sa'a 9tti deemte halkan fajira dhufte fajira silkii keenya bante kasi garuu maadaamii poolisii nutti waamte odoo waraqata qabaachuu manne dipoorti nu gootu litti nu qabdeetu nu qabu. Odoo dipoorti qaba odoo waraqata qabaachuu booddee kissii siisanii wal kassasanii biloo godhee biyya galchu malee jettee nullee illikiin nu qabe. Kunoo tokko waa uummatu keessa jiraatu. Egaa guyyaa sanaan isallee odoo beekee ofitti fuudhu ganaa niitatti dhaddaama 3,500 deebisnee micoo biiroo jala galchine dafnee seera qabeessa jalatti deebisnee meetii fana tagaaffadhee micoo san bakka biraa fuunee galchine birri bakka biraa irraa fuunee meetii sanii deebisnee Micoos nega guyyaa sana harka kee keessaa baafadha. Akkanatti kan biloo ishee gootee biyya galchitu. Kanaa lafa si didadhe yoo obboleessa taate muktaar kan jedhamu jira geeji jedhamu jira yoo xiqqaate ati jaaffaadha warra obboleetti ofiilatti fidatee tuluuf nagalateeffachuudhaan waraqaan isaanii hojjetamee miidhaa isaanii seera fudhatanii hojii isaanii irra jiran. Ani warra obboleetti dhiirnatti fidu warra obboleewwan jira sirri kan jaalladhu. Dhirsoo jedhan garuu akkuma takkalee ofirraa naa jedhama. Wallaahi rakkoodha. Sunofillee rakkisa. Mara kan buleessa biyya maaqima keenya olte warra dhirsas qabu baqa majnuun maali buleewwan kun hullee dhirsa fidanne akkan mataa laa eessatti akkan nu godha akkan bakka akkanu afassoo. Ciikiidha. Wallaahi si qaayidha. Kofaltaa. Lakki si qaayii miti anu gaafatan Dubaay kana keessa lakki si qaayii nagarre. Hin agarre si qaayii. Hin agarre. Jechuun.
asfidanii kaasaa asitti nama godhanii hin kana bar. Waan nama jaalachuu danda'u tokko yookaan mana ko'anii mana kireessanii fi ba'aata. Itoophiyaan maqsii jiraate duruma keessa nyaachisa wayyaa argan. Lama dhabuu as abbachuu ta'e bisii hojjechiise hojjetta isaaf birrii arguuf jecha as hundaan